Ijaarsa kana keessatti immoo walitti dhufee abbummaan qabaachuu fedha waraana bilisummaa Oromoo irraa. Silaa qaamaan bira jiraadhee wareegama lubbuu, dhangala'uu dhiigaa, cabuu lafee kafaluu hin danda'u. Dafqan dafqee argadhu irraa immoo yoo lilmee tokkollee bittii fi ta'ee ittiin gumaacha. Ka jettan yoo ta'e immoo akka nun diignetti, akka nun xiqqeessinetti, akka wal nun nyaachifnetti sirnaaf tartiiba tolfanneerra sanaan nu gumaacha. Yoo sanaan gumaachuu ka hin barbaanne taatan immoo dhaaba tolfadha. Woboo qofaa miti haa baay'atu rakkoon qabu. Sabni guddaan kuni yoo dhaaba baay'ee qabaate mormiirraa hin qabuani. Maqaa woboon garuu daldalamuun qabuuni ejjennaa makoo yeroo hundumaati. Hanganaafin oduu gama diyaaspooraa kana dhiise. Ergan oduu dhiise hojiimatti hin jira. Waraanni bilisummaa Oromoos hojiimatti jira. Namni yoo walii galuu dadhabee akka walii galuu hin qabnetti walirraa fagaachuu osoo hin taane walii galuu dadhabuu keenya irratti walii gallee walii beeknee taa'uun ni danda'ama. Dhuguma iffartii guddaatti gootanii baay'eetti investi gootanii qophii kana qopheeffattanii yeroo dheeraa tonsi waliin ture natti tola. Garuu qophiima kanallee fashalsuuf, doomsuuf Oromoomti jiru kun akkitti walirratti hojjetanis immoo akkasuma hin arge. Ani carraa waan miidiyaa waan akkasii hordofuu sana hin qabu. Kan hojii makootti hin oola. Amma immoo ergan as dhufee daqiiqaa 2-3 ennaan laalu waan akkasiifaatu deddeema. Ela yaa Oromoo maallaqni miileenaan hojjennee argineetu bu'aasaas fafasaas tempteeshinii inni qabu sundumaa argineerra. Dubbiin maallaqa miti. Dubbiin qaanii gabrummaa bara dheeraa jala jirru jalaa bahuudha. Dubbiin bara waggaa 5, 10, 20, 30, 40, 50tti Oromoon eessa gahuu qabdii tarsiimoo tokko lafa kaa'achuudha. Bilisummaa arguu dandeenya ta'a, arguu dhiisuu dandeenya ta'a. Biyyi hin darbu, sabni hin darbu, dhaloonni hin darbu. Dhaloonni hin darbu ennaan jedhutti fufiinsa qaba, walitti ejjaadha. Nuti immoo yeroo tokko ni dabarra. Leegaasii akkamii keenyeetu dabarraa. Seenaa keessatti galmeen seenaa maqaa keenyaa akkam jedheetu qoraa. Isa kana haa ilaallu. Dhimma maallaqaan laaliina. Buusiin maallaqaa lilmee nuu bitti yoo ta'e bu'aa qabdi. Achi keessatti isinis abbummaadha qabaattu. Kan kanarraa hafee waraanni bilisummaa Oromoo har'a 200 miti, 300 miti, 2,000, 3,000 miti. Kuni buusii isin buustan qofaan socho'uu akka hin dandeenye beektu. Buusiin isin buuftan suni abbummaa akka qabaattaniif qofa. Waraanni bilisummaa Oromoo bajanni isaa guyyaatti miiliyoonaanidha socho'a. Beektu lakkoofsa isaa. Kun hundi rasaasadha dhukaasa. Hin nyaata, hin uffata, hin hidhata. Kanaaf iyyuu dubbiin maallaqa silaa otoo taate, maallaquma walitti qabachuu osoo taate, kara deemaa hundumaayyuu gabbaruun hin danda'an. Dubbiin maallaqa walitti qabachuu miti. Kanaaf tokkitti daandii kaayyanneerra. Daandii sanarra deemaa, wal tokkoomsa. Daandii sana dura immoo dhaabbachuu barbaaddu yoo ta'e, diinnuun nu dura jira rakkoon qabu. Wal hubannee ijaaramee waan biraa karaa kanarra Oromooni gaaffiin ishee galma ga'uu danda'a jettanitti amantan hojjedha. Waan baay'ee argeera. Dhaqaarraa hirmaadhaa jedhamee kan achii booddee garuu buusii immoo karaa keenya fidaa. Waraanni bilisummaa Oromoo karaa isa baasuu danda'u tolchate karaan biraa hannisummaa barbaachise. Hanna sana nurraa dhiisa of danda'a. Yoo kamaraate jiraate wal ta'a maraatuu keessan hidhadhaa Oromoo. Yoo rakkate jiraate wal ta'a buusaa gonofaa qaba aadaa qaba Oromooni. Oromoon beela'ee naman kadhatu wal gargaara. Hankanaachi gaachana sabaa ka ta'e kan silaa namni yoo maqaa isaa dhaga'u akka barbaadetti waan barbaade huccuu ofii ofirraa baasee kenna waan ta'eef ishee sana jala dahattanii waa gochuun gaarii miti. Namni mana kana keessa jiru hedduun isaa nin beeka. Commitment. Warra of kennee olola hedduu dandahee wal harcaasuu mannaa walitti dhufnee waliin taanee tokko taanee waliin dhaabbannee qaanii gabrummaa addunyaa kanarratti hiriyyaan qabne sabni guddaan kun warri na gabroomsee lakkoofsaan nun caalu, dinagdeen nun caalu, baay'ina uummataan nun caalu, baay'ina daangaa bal'ina lafaan nun caalu, wiizdamiitiin nun caalu. Yoo waan fedhe ta'eyyuu carraa barnootaa yoo dhabe Oromoon natural wisdomii qabaa jechuudha. Kana hunda keessa dabartaniitu olola meeqa keessa dabartaniitu asitti walitti qabamtanii jaarmiyaa ABO tubuutti jirtan.
Namni hedduun abaa'oo boon beeknuu jedha. Abaa'oonis woboonis numaa jechuutti jirra malee maqaa haaraa miti kun. Abaa'oon jaarmiyaa siyaasaati. Jaarmiyaa siyaasaa hawaasummaa, dinagdee, dippiloomaasii, waraanaan galma ga'uuf hojjetu. Sana keessaa sheerii guddaa ka qabu lafeetti cabee dhiigatti dhangala'ee lubbuutti dhabee ka sheerii guddaa taphatee galmaan ga'uuf hojjetu woboo. Kanaaf iyyuu woboon kontiroolii abaa'oo irratti qabaate abaa'oo woboo ta'e malee wanti jijjiirame tokko iyyuu hin jiru. Abaa'oo woboon beekonnaa jettu woboon beekuu jechuudha. Waan biraa tokko iyyuu hin qabu. Woboon beektan yoo ta'e immoo akka inni ta'uu danda'utu naan galuu jechuudha. Political military command iddoo tokkotti dacha'ee karoora baafatee har'a eessa oola boruu eessatti socho'a waggaa 5, 10, 20, 30tti immoo Oromoo garamitti geessaa jedhee dhaaba hojjetaa jirudha. Mul'ata dhaqabna. Mul'anni kun kan inni galma ga'uu danda'u istirateejii yookaan tarsiimoo hedduutu jira. Kanaaf dhiisaa waliin harcaasiina. Namni baay'ee odeessaama ture waggaa 3, 4, 5 dura sinuma odeessa. Wanti inni odeessaa ture ennaa waggaa 1 darbu, ennaa waggaa 2 darbu, ennaa waggaa 3 darbu gaafa question godha, measure godha. Lafarratti nama hojjetu barbaada. Oromoo rakkoo Oromoo teessee Oromootti himaa yoo oolte homaa gatii hin qabu. Balbala namaa rurrukuti. Deemi waa barbaadi. Gara deemetti miilli taa'u silaaftuu homaa gatii hin qabu. Miilli deemu garuu waa dhala wayitti bataa jechuudha. Balbala namaa rurrukutaa. Profeesar Mahammad dhiyooma kan innaa waasoo dhagaye. Gaaffii Oromoo jennee Oromoon rakkoo qabdi jennee biyyoota adda addaatti deemnee waraqaa barreeffannee galfannee waraqaan keenya dubbifamuu diddee shelfit taatee achitti dhukkee irra qubataa jedhe. Dhugaa namni nun dubbisu ture. Akka Oromoota akka wobootti dhiisiiti akka Oromoottuu sabni guddaanii lakkoofsi isaa hammana ga'uu fi lafa dachee hammana bal'attu qabdu suni akka sabaattuu hin beekamnu ture. Har'a wanti tiksee looniiti homaatti hin baatu ijoolleedha waliin galtu waliin hin deemtu waliin hin dhaabbattu siyaasa iyyuu hin beektu fuuldureen ishee maal akka ta'e hin beektu ka jedhametu addunyaa kana dubbachiisuu jira jedhe. Kanaaf lafarratti waan hojjetamu raashinaali, loojikaalii, and reasonably measure godhaati judge nu godha. Ankanaachi ebeluun akkas godhe, ebeluun akkas ta'e, akkasitti akkas nu godhe, akkasitti akkas nu godhe sanaa miti. Kanaafuu yeroo fixadheen jira dhiifama naa godhaa tonguddoo isinitti haasa'inatti tolaa deebi'uuf hin jira waan ta'eef waan birriitiin osoo hin taane waan tarsiimootiin yaada. Wanti amma deemaa jiru kanaa sanaa isiniin jechuun barbaadu itiksiisaas miti waan ta'eef. Garuu chaalenjiin guddoon fuuldura keenya jira quba qabaadha. Kanaaf waan tarsiimoo irratti Oromoon maalitti bahuuf deemti akkam ta'uu qabna wallaalaa keenyas beekaa keenyas akkamittiin qabannee fuulduratti socho'uu dandeenya baabura tokkotti akkamitti deebinee wal qabannee isteeshinii isa xumuraa irratti haga buunutti wal dandeenyee deemnaatti deemaa jechuudha. Abaaboon beekuu hoogganni isaa abaluu miti. Akkas miti dubbichi. Yookaan 2000 akkasii 2000 akkasii qorri sabaa akkas godhee miti. We are an independent organization amma. Kana fudhachuu danda'utu isinitti jira. Dhaabni nu hoogganu kan biraa namni nu hoogganu kan biraan jiru. Dirreerraati hooggan. Dirreerraa hoogganuu mun barbaannu. Hooggansa nu barsiistanii qabsoo nu barsiistanii kadhe jedhus jira. Waggaa 50 darbe dhiiroo waraana 50 garuu qabaachuu hin dandeenye Oromoon. Kanas ilaala yoo sammuu qabdu ta'e. Waggaa 50 darbe kana hundumaa keessatti waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaa guutuu keessatti diina waliin kiiloomeetira 1-2 irratti taa'ee leenjisee hidhachiisee lolchiisee mandara keessa taa'ee lole in history of this world riphee lola akkasiitu jiraatee hin beeku. Takkaamayyuu hin jiraanne jechuudha. Kanaan dura immoo gammoojjii fagoo lafa waraabessii fi allaattiin foon keenya sooratti Oromoonuu jiraachuu keenya quban qabne keessatti wareegama kaffalleerra. Waraana xiqqoo taane waraana 500 horachuu hin dandeenya abaa'oon barasaa kan boru hegeree Oromiyaa ijoollee Oromoo ijoollee keenyaaf biyya